Dura isa godhee. Seeqamee qophi'ee ilaalamee. Ani akkasi dhufe jira ree. Asuma yoon kaayoo kanaas. Asuma qopheessee miti. Haa dhufu maganaa innis. Taayitiin sii garree haa dhufu. Oo. Nagaan. Nagaan. Nagaa. Nagaan. Maal dhufe wala? Dabri. Nagaa qabda? Nagaa walaa dabri taayi. Taayi gaa tolfadhu taayi. Tolfadde taa kaadis. Taayi tolfadhu. Awwa bara ammaan dhufaanis faa. Nagaa. Batti malee haa eessa. Waanumaan jiraame kaa baallaminis kaa harraame. Taayi. Kanumaafin qaammanis jarjareetiin dhufe huniin ture barra. Silaa dafeetiin dhufaa barra. Baallamni haa silaa irraa arrumaa hawwa. Taayi har'atte. Ee baallamni kan nyaata harraame haa ni beekta. Kanaafuu qaamma akkamiin akkam jirtu? Nagaa. Alaas kaabummaa godhuu qabna kaa baallama keenyaas. Har'umatti moo? Har'atti. Har'atti namni du'e. Maali maal maaliif isin guddeena? Baallamni keenyaas harraame waan taateef kaa bara yeroo gartee yoo harraamte jechaa oolle yeroonis akkanumatti deemti. Kanaafuu harruma goone. Har'atti hin taasu. Yaa harruma nu godhe amma harruma finna. Magaamaa deemti wallahi na dheerattee jirti harrumaan fadhaa'u. Bakka har'atti namicha anis har'aa miti siin jaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Haa. Akkam yoo? Nagaa Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Nagaa. Maal yoosi? Haa kaa baallama qiyyeessan kaanii beeytaami. Salaam. Haa isi kaa waliin baallamni beeytaa irratti aruuza goonaa wanta ni kaa gamaa qaajii olii yaa'anii har'a baallamanne kanumaafin har'a haanii amma kanumaafin dhufe. Rakkoon qabdu. Kam jettee jira? Har'aa miti jeen har'atti namicha hin jeen. Inni bakka har'uma jeetu jira. Laa adii. Yaa haji kabar yeroo hundaa kaa. Iftaan jechuudha. Egaa Harruma galteemi. harruma ofirraa finnee wantumaan. Akkanumaan harrumaneeti jabaadhuu isin jedhamu. Egaa Harrumaaf jira. harruma. Harran dabarte. Dhageessa? Yalla ayya. Kanaafuu waa nu kaas. Hey. Harruma godha maali? Yeroo hundaa. Kaadhu. Ollaan gammadina muukati kaabu. Namu wal yaame isin laala walgaha firaa fi alii ollaan gammadina muukati kaabuutaa fudhatee amaanii gallaaniidhaan isin dabaalu. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam. Nagaa fayyaadha. Nagaa. Nagaa. Nagaa nagaa. Taa'e. Ilma kiyya maaliif dhuftan? Oo, Sheekh Dantoo mijoota naa fidadde. Ayyo. Mijoota naa har'aa waliin nuyi tayyatiin. Ay, Har'aa anis akkasitti si godhu. Bareeda bareeda. Na kaayiduun bareeda. Haa. Egaa hawwatu. Waan gaarii goote bakka gama kan dhuftani. Haa. Meegaa guyyaa keessaniin isin ilaala. Ayyee. Oobsi mee guyyaan abbuma kan ta'u taate. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa nagaa nagaa. Taa'e taa'e. Nagaa man. Ayaamni ni jira Faayisaa. Ayaamaan laalaa mee jedhee. Har'a guyyaan kun guyyaa nikaa isaaniitiif ta'u miti. Garuu isin wanni godhuu qabdan. Garuu Sheekh Dantoo akkamitti nikaan kun silaa Guyyaa rabbii tokkumaa guyyaa rabbii tokkuma guyyaa nama walitti hidhan. An amma sheeka. Dhaga'i. Guyyaa namni tokko wal fuudhe dhuma san beekni kaa jedhanii. Maali ayaamni fuudha irratti waa namaa laalan kun ni jira. Nuti nu biratti ayaama nama lameen walitti dhufu irraa laalleeti buruja nama kanaa laallee Guyyaa rabbii tokkuma hin soofne. Akkasitti guyyaa nama suniif ta'u nikaa walitti goonaa dhageessee ilmoo. Guyyaan rabbii kun tokkumaa mee Guyyaan tokkumaa gaaruma noo dhigaa jira. Guyyaan tokkuma haajaan ta'e akka toltuun fana malee akka badduun fadhu. Egaa saa akkasuma. Kanumaafuu anis karuma kana hedduun fadhe. Mana wajjin. Eegas haa fuuna. Egaa yoo mee guyyaan isaanii? Guyyaa isaanii? Eegaa guyyaa kamii qaamee? Awwan gaarumatti. Boruma canaa waan adeemtanii rakkoon qabu. Duuba borummaa nu baallamtaanne fiifuu. Laaleetiin. Akkaan keessa dabre. Obsi meeqa? Xiqqoo booda. Amma kun maqaan keenyati. Bakkalcha. Bakkalcha. Iduuni na dhufteeti. Bakkalcha kiyya irra guyyaan keetii mitii beekeetiin siin jedhatan. Saniifuu ammaaf wanni itti taatu lambara kan akkanni xiqqoo guyyumarraa kana za'a booda laaleetiin sii dawwala akkuma za'aan qayyaramtutti ayaamninis qayyarama. Ayaamni kanuma akkasii yoo har'a narraa fittee hooti amma. Ee bar siin jeetiin jira. Amma bar kaasila akkuma amma narraa fittee na afaan amma narraatti godhe ishee. Hin jajjabfatin ilma kiyya ni geessa bakka yaadde. Za'aa boodaa gu za'aan qayyaramtee guyyaan qayyaramee ayaamni achi asiin deebite. Ni dhufta sii yaama. Ammaaf ammoo bilbila keen akkanni anaa sii dawwala. Ayyee haalma kiyya. Eega sana taate. Shabaaba dura dhaabbachuun gaarii miti. 30,000 kan. Amma kaa duuba yoo malkeen kaa kun duraanuu 15,000. Amma kaa 15,000 waan harkaa qaba. Duuba keenya waa hedduun jirti. Sheekaa kaa godhee wanni dhagan dargoonni kiyyanaaf dhufanii. 30,000 as kenninaan. Ammaan 15,000 harkaa qaba. Kanumaan si kan nagaa sheekaa kaan guyyaa oliiti. Barbaadde dhulma kiyya maallaqa. Nikaa godhachuu deemtaame. Egaa nikaan ol ka'ee jechuudha ammaatti. Ol ka'ee jira nu bira. Akkuma baarra ka'ee ka'e nikaani. Akkasi. Alaas gaa dukkaana kana yaraamee barbaaddeetiin as deebi'a. Deemnaa deebi. Miyyoo kan nu baas gaamee isheenii sheekin kana jaakunnoo maallaqa waan taatiin harkaa qaba. Lalamee waliin as deebi'a. Alaas nu baas gaammaa walii yaa nu baas. Mana kaana. Egaa ni kaana kaa'ai. Isiin haatee ishoo man darariniiti. Deem dhaqii deebi haatee ishoo mana seeqaa jirti. Maal yoo jaanes deebinee maal rakkoo qabu? Maal irraa wal jala deemtan geesseetu dukkaana baatee deebitee fitattanii galtan. Alaas taa'e gaasuma taa'e dhaqeetiin haa bitee dhufa. Akkasii deemu jabaadhu. Mee kottu intalatti gamana si dhume. Namni kanuma waa namarraa laaluu wayyaadha. Waanin ani sirraa laale hin beektuti. Saniifuu namni kun nama sii ta'uu miti. Innummaa namatti agartu kun gartaa kan wajji deemtee dhufte kun nama sii ta'uu miti. Nama yoo har'a sii fi inni wal fuutan gaaga'umuma keessaa hin baane sii fi inni. Niin arge waan gurinni keessatti alaaleetiin waan kanaan wahuma gaariidha si yaaduurraa saniifuu ati taniin asiin jiru sii ta'uu qabdi. Tan gurbaadhaa gurbaa hogganya keessan irratti walitti dhufeenya maqaa gootanii gargar deemuu barbaaddumi. Namni kun gabaabdus siin ta'u. Nama faana walitti hin tolle siifiini isa ofirraa dhiisi waa'ee isaa. Saniifuu tan akka teetii sana. Zuuriyaa kanaaf inni hojjaan akkamittiin dhiisuu danda'ame? Bartan jaalalaa dirqama akka isin dhiisisuu jira yoo isin lameen kun walitti dhuftan lubbuunuun baatanii isin jedhe. Gaagaama ni feetanii hin feetan namni jiraachuu bara. Saniifuu isuma kana qarqara isaatu hin bahini waa'ee isaa ofirraa dhiisi. Kun gurbaan gurbaasii ta'uu miti akkanattiin harkee jiraati. Faanaa walitti hin tolchan siif inni. Saniifuu kan akka ta'eetii tana nama bulee bulfata. Wahuma jiru sanii siin jaani. Ati jaartii sheekaan malte ijoolleen zabanaa ni beekta. Torban dhiichisaatii fi torban dhiichisaati. Saniifuu mee ati anaa wajji yoo bultii ijaarte akkam irraa laalta mucaa kana ofirraa nurraa dhiisi waa'ee isaa. Si wajji moo? Maal rakkoo qaba? Anis namaa bara. Ati nama guddaa nama sheekaa rakkoo miti. Aboonni guddina hin qabuuti shabaaba jeneraali. Saniifuu ati an garaagarummaan isaan qabu takka hin qabu dhageessa. Qoyima sheekummaa kunoo tana sheekummaan akkuma huccuu baase ittiin baase ani nama sii ta'u fuulduraafis saniifuu gurbaa kanaa yoo walitti hidhamte ati gaagama guddaa keessa galta. Yoo anaa walii fuulduratti. Gurbaan kun nama shabaabaa kam jettati? Maleessiisee. Nama xiqqaadha. Gurbaan nama shabaabaa numa barate nama qaree egaa namni qaree quraana nikaa godhuu ni beekaa malee nama shabaabaa seencoo kami gurbaa sanii fi kana kamii turra yoo yaadate. Hawwakuma gaariin jeen egereesiitii fi yaade maaliif? Walitti dhufeenya irra rakkat booda takkaa isii waata takkaa isaa waata. Buruja isaanii kaan ilaaletti jarri lameen jara walitti dhiyaatu miti. Dirqii walitti dhiibuu miti. Saniifuu ummati mee gama kottu mee na bira. Akkam jette? Hanqinaan ani siif qabu ni jira. Kottu mee kottu waa takka hin sodaatin kottu sana bira. Guyyaa kun sirnaafuu taa'ee biraa dhiisee sana miskiinaa baata. 15,000 qofaan qabaa 30,000 qofa gaafatee nuun fadhuu sana nuun bareedu gandaanuu dhaqaan ta'u sana. Kana jalaan gurmuu kanaan naati. Kottu mee gamana na bira maaliif itti haasofte sana? Kumaan jennee. An dhageessa. Akkam immoo akkasitti bulaalu an nama sii ta'u moo akkamii? Shabaabummaa quraana qara'uun yookiin sheeka ta'uun nama nan qixxuu dhageesse. Nama nama akkasuma nama. Saniifuu ani haadha manaatiin si godhachuu fedha. Anumaa irra si wayya. Inni taatuma. Saniifuu naaf itti walii galuu qabna. An kalaas haadha manaatiin si godha. Nikaas ammumaan tanatti saahiba kiyya sheekichaa jira waliin nu yaamee waliin nu fixa. Ati akkam jetta? Akkam jetta mee kanarra? Hayyeetti baati jaartii ni qabda. Jaartiin qabu ni jaartiin dhageenye quraana barachuu fi sadarkaadhaan nama sheekaa jedhee sheekaa ta'uu malee jaartiin qabu. Jaartiin tan naa taate si. Hayyee. Teerra dhufte sheekha. Iyyaarra dhufte. Teerra dhufte jabeeffadhu. Qaboo beekte. Yoo har'a si dabarte hin eeggatin gara. Kanaan jimoo tiyya tana. Sunna dabruun taatu dhiisi. Gurbaa dhabeessa. Akkam goone miti bambeessa. Isa akki goonu. Hayyee. Afaan keenya tokko. Wohumaan sii makanaan hima wohumaan harkeen himaaf ammas. Aboo dhageessaa gurinni kee kunoo kana. Siifi mucaan tun wal fuutanii gaagaama guddaatu isinirra gaa. Saniifuu ati kana ta'uu ni feetaadha. Hin fadhu inni jenne Allaaf ta'aleef. Rabbi haa banuuf isa. Akkasiiti atis namni kun akkuma jennee namatti ta'uu miti. Jala sararee jechuu fadheet. Isaanillee ammas ani eega sheetichi waan tana natti hime. Dhageessa hawaaniin si kunoo tana. Akkam isin godha Saniifuu isaas tanumatti himta. Atis tanumatti himta anis tanumaan itti hima. Eegan an taane furaan itti malli. Adduu fadhu jiraachuu fedha. Jiraachuu feeta. Jiruu bareeduun jiraachuu fedha. Akkana. Kanaafuu Furaan isaas.